Ashama jara jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya ammas odeeffannoo keenyaan deebinee walitti dhufnee jirra. Odeeffannoon itti hojjennu akka isin bira ga'u namoonni barbaadan sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa. Lionel Messiin Himpaambee waliin yeroo dabalataa biraatiif taphachuudhaaf deemaa jiraachuun isaa dhaga'amaa jira. Kunis Messiin tapha waancaa addunyaadhaa erga injifatee booda kontiraata isaa PSG waliin qabu haaromsuun erga dhaga'amee booda haala addaatiin qabaafamaa jira. Dursaan garee kubbaa miilaa Arjentiinaa Lionel Messiin PSG keessa turuudhaaf kilabicha wajjin waliigaltee bu'uuraa irra akka dhaqqabeetu himamaa jira. Taphataan ganna 35 Arjentiinaadhaa waancaa addunyaa Qatar baranaa qopheessitee akka injifattu gargaaree Messiin turtii kilaba Faransaay kana keessatti qabu waxabajjii bara 2023 goolabamuudhaaf ture. Jalqaba torbaan kanaatti pirezidaantiin Baarseloonaa Yohaan Laampoortaan Messiin kilaba isaa Ispeen bakka waggaa 20 akka turetti akka deebi'u barbaannaa jee kan ture waggaa ta'u haa ta'u malee baalikiin akka jeetti Baarsaan akkatti Messiin deebi'u irratti Messiitti hin dubbanne jechuun himama. Messiin kilabicha wajjin waliigaltee waggaa tokkoof turuu kan mallatteessu yoo ta'u filannoo isaatiin waggaa tokko dabalata ture. Waliigaltee kanarraa kan ga'ame daayirektara kubbaa miilaa PSG Luis Campos fi abbaan Messiin ji'oota afuriif erga waliin mari'atanii turan booda akka ta'e odeeffannoon baajiru ni eerama. San booda magaalaa Qatar Dohaatti pirezidaantiin kilaba PSG Naasir Al-Khaifin wal arganii akka mari'atan odeeffannichi ifa kan godhu waggaa ta'u qabatamatti PSG waliin waliigaltee irra ga'anii jiran jechuun ogeessi kubbaa miilaa Awurooppaadhaan baaliguu ifa godhama. Baarseloonaan Messiitti yookaan abbaa isaatti dhiyaachuudhaan waan kanaan isaaf godha jee hin mariisifne kan jiru waggaa ta'u Messiin Baarseloonatti deebi'uu jibbee miti isaatu hin gaafatamne jechuun himamaa jira. Messiin waliigaltichatti gammadee jira. Ayyaana gannaa kanarraas deebi'ee waliigaltichaa akka saffisu himamaa kan jiru waggaa ta'u jireenyi Messii Paarisitti akka tolee fi gammachuu akka qabuu fi namni hundi itti gammadaa ammas carraa Chaampiyoons Liigii injifachuu akka achi keessatti qabuutu eeramaa jira. Kanarratti dabalataan baalaandooriidhaaf ammas irra deebi'ee akka kaadhimamu isa gargaaraa kan jaamaa jiru waggaa ta'u si'a torbaaf baalaandoora kan injifate taphataa cimaan Messiin waancaa addunyaa morkiin itti jabaate irratti biyya isaa Arjentiinaan akka injifattu qooda guddaa gumaache. Messiin hanga yoonaatti PSGdhaaf yeroo 53 hiriiree hanga ammaatti galchii 23 kan galchee waggaa ta'u taphataan Arjentiinaa kun yeroo ammaa waancaa addunyaa tokko Chaampiyoon Liigii 4 Kooppii Ameerikaa tokko fudhatee jira. Baarseloonaa wajjin immoo waancaa Laaligaa 10 kan kaasee waggaa ta'u Faransaayittis PSG waliin waancaa liigii tokko ol kaasee jira. Messiin taphataa yeroo kamuu hin dagatamne keessaa tokko kan ta'e waggaa ta'u Baarseloonaadhaaf taphoota 778 irratti hiriiree galchii 672 lakkoofsiseetii qaba. Messiin umriin isaa ganna 13. Messiin umrii isaa ganna 13 ture kan inni Baarseloonaa seene. Odeeffannoo gama biraatiin taphataa biyya Biraazilii fi garee Atleetiikoo Maadriid ta'uudhaan kan beekamu Maatiyus Kaawwan yeroo ammaan tanaa kilaba haaraa Wolfstii Yuuroo miliyoona 50 fudhatamuun isaa dhaga'amaa jira. Taphataan kun Atleetiikoo Maadriid irraa Yuuroo miliyoona 50 kan fudhatame waggaa ta'u kontiraata isaa kilabii haaraa kanaa wajjin hanga waxabajjii 2027tti mallatteessuu isaati kan odeeffannoon baajiru himu. Odeeffannoo gama biraatiin taphataa addunyaa irratti maqaa guddaa qabu Estoofan Luis Suwaarez dhiyeenyatti kilaba Saawud Arabiyaadhaa Al-Hajj akka deemu odeeffamaa kan ture ta'us garuu Luis Suwaarez kilaba biyya Biraazil Jarmiyoo waliin turtii waggaa 2tiif mallatteessuun isaa dhaga'amaa jira. Taphataan kun hanga bara 2024tti kilaba kana keessa turuun isaa dhaga'amaa kan jiru waggaa ta'u murteen taphataa kanaas kilaba Saawud Arabiyaadhaa Al-Hajjitti akka himamedha kan odeeffannoon baajiru himaa jiru. Odeeffannoon ispoortii yeroo kanaaf qabannee dhufne hanganumaa hamilee keenyaaf koomentii laayik sheer godhaa isiniin jecha odii setti yaaduun hanga deebinee wal agarrutti yeroo bareedaa qabaadha.